So kanaan wal qabatee kaawwanni kuni addunyaa guutuu sossoosaa ture. Garee lamattis uummanni addunyaa adda ba'ee warri Israa'el gargaaruu fi warri Iraan gargaaru jechuudha. Akkitti beekamu addunyaa irratti Iraan namni gargaaru hin jiru beekama jechuudha. Akkasumallee turte balbala cufattee qoqqobbiin irra kaahamee waggaa dheeraadhaaf balbala cufattee meeshaa lolaalee dalagaa turte waan hundaa keessa turte jechuudha. Israa'el ammoo karaa teeknooloojiitiin waan hundaan firii taatee jechuudha. Namni si maqaa dha'u hin jiru waan barbaadde daladdee gara feete deemte kafeeti mataa keessa rukuttee akka feete jiraachaa turte jechuudha. Adda dhiira lamaan kana waliin dhufe. Namoonni hidhaa ture nama hidhaa ture yookaan ammoo balballi itti cufamee mana keessa tureef namni bahee gara fedhe waan fedhe dalagatee waan fedhe daldalatee galu lamaantu walitti dhufe jechuudha. Yeroo walitti dhufan keessa akka dhugaan tun abbaan barbaaddu dhugaa wareegama lubbuu namoota hedduu jajjaboo ajajoota waraanaa hagaa ajajaa waraana biyyattii waliigalaatitti dhabdee jirti. Saayintistoota waan fakkaatu saayintistoota 9 dhabdee jirti. Sadarkaa kana gubbaa geettee lola guyyaa 5 kana deeme keessatti Iraan irraa namoonni ajjeefame gara nama 222 akkasiiti jechuudha. Israa'eel gadhaatti 19 himatti. Kamadaa'ee gara 300 himatti. Maaliif? Wanni asitti beeku qabu namni adda isinii baasaa deemu maali? Israa'eel nama isii du'ellee hin himattu. Kun aadaa isii namoonni hin beekneef. Nama madaa'ellee yoo jalaa argame malee hin himattu. Maaliif hin himanne? Namni isii tokko yoo du'e gatii isiin kaattee jira. Tokko fakkeenyaaf. Nam tokko isii ajjeefame gara nama 1000 jala laakkifti. Inni biraa ammoo addunyaa irratti uummata beekamoodha namni ga'u hin jiru jedhanii namni ajjeesuu hin danda'u wata godhuu hin danda'u hundaan waa isaan hedduu kaatantu jira. Kaan biraa ammoo keessaayyuu biyyoonni Arabaa namoonni hedduun biyyi hedduu namni isii tuquu danda'u waa godhuu danda'u hin beekan jechuudha. Kanas uf jabeessitee kaachuu barbaada. Kanarraa ka'e fakkeenyaaf miidiyaaleen guutuun gaazexeessonni hidhamaa jiran miidiyaaleen waan san dabarfamu hidhamaa jira. CNN hundinuu biraanchiin isaa bakkoota adda addaa jiru waan san akka hin dabarsin. Aktiivistoonni guutuun jechuudha bakka jirtanii bakka feete jiraadhu uleen isaanii si garaftee jechuudha. Hagas takka dhaqe gara waan ati mirga qabdu miidiyaan wanni hundi dabarsu oduu fedhe yoo arge dabarsuu danda'u kan isaanii dabarsuu mirga hin qabu jechuudha. Kanaaf wanni dalagame wanni godhame waan xiqqii miti cinaalleen hin dabarre jedhamaa jira. Wanni Israa'el irra gahe cinaalleen cinaa miti harki tokko hin dabarre. Kanaaf ka Iraan ammoo Iraan namoota isii rakkoo gale guutuu isii yeroo sanuu fi gabbaatee miidiyaadhaan beeksifti jechuudha. Namarraa ajjeefame, kamadaa'e, bakkoota dhawame, badii dhaqqabsiiste Israa'el takka takkatti miti. Maaliif Islaamummaan tuni inkijibu kan namni Islaamaa? Aqiidaa gargar gabaachuu dandeenya garuu namni Quraana qara'u hadiis karaa Nabi Rabbi Salaatu Wassalaam deemu osoo hadha irratti hooyidaa taatee san caala jechuudha. Marfee lafa buutee illee marfee illee guddaallee yoo du'e clear. Kanaaf kunis wanni gartee akka gaazexeessonni hidhamuu miidiyaaleen namni gartee dabarsu guutuun diniin itti hidhamu wanni kennamuuf kun marti gahe badii galaa jiru. Badii Iraan dhaqqabsiisaa jirtu. Salphina isaanii waan hin ta'amu jedhame ka ta'e. Waan isaan hin niyyatin gaafa lolakkaa'e. Israa'el wanni isiin hagana deemtee Moosaadiin damee dantaa tikaa isaaniitiin waan hunda Iraan keessatti dura waggaa hedduu dheeraa jechuudha. Waan waggaa 2-3 illee miti. Hogganoonni ajjeefamuu wanni kun ta'e guutuun isaatu maali keessatti ijaarratanii namoota isaanii bitanii haala adda addaatiin ijaaramee bakka namni jiru adda cinaa dhaabbatee GPS naa ta'u haala adda addaatiin ebaluu asiraa jedhanii yeroo sanitti bakka san fiiddee dhawwaa gootee bakkoota humna qilleensaa waan hunda jalaa daaraa gootee hagana geette malee waliin dhufnaan kunuuti argame jechuu garte. Kana namuu arguu jira jaamaallee namni siyaasaan beekne. Hagasiin laga gana buute malee guyyaa takka akka Israa'el loluu hin dandeenye wanni jedhamaa ture addunyaa irratti faarfamaa ture sun zeeroo ta'uu namni hunduu argee jira jechuudha. Zeeroo. So kanaan wal qabatee amma wanni jiru gara odeessaa isinii deebi'a. Odeessi yeroo seenu deemu kana amma mootummaan Iraanii guyyaa kana guutuu Israa'el tumaa turte. Akkuma beektan kaa guyyaa guyyaan kan Israa'el ta'e halkan ammoo kan Iraan ta'e jechuudha.
maaliif namni dura eegalee Israa'el waan taateef Iraawwanni isiin itti jirtu yeroo isiin dhoofte deebii kennite jechuudha. Ganama Israa'el dhaabde lola Iraan dhaabdi. Yeroo jarri dhoofte Iraanis dhattee dhoofte jechuudha. Kanaaf wanni halkanii guyyaa deebi'ee waan biraatiif himte jechuudha. Guyyaa kana tumaa ooltee jarri amma marroon yookaan ammoo taraan ka'een nuti ka Iraanii jechuudha. Iraan amma meeshaa qulqulleeffattee qophooftee dhufu jirraanu eegaa jechee eegaa jiranii jechuudha. Wanni adda haarawaa godhe ammoo maali? Iraan meeshaa haarawaa kalee galgala irraa eegaltee jechuudha. Misaayiloota haarawaa qabdu irra shaakalaa jirti jechuudha. Haga ammatti akkuma kalee isinii tunde meeshaa haarawaa ka amma tolfanne takkaa ittiin fayyadamne istoora keessaa baafneet bakka itti kuusaa keessaa jechuudha. Ka durii ka yeroon irra dabre isa san fayyadamaa turreetti jechuudha. Amma ammoo isa haarawa baafteetiin irra shaakalaa jirti jechuudha. Keessaayyuu amma galgala kana kaba'ee fi sooshaal miidiyaalee gurdaa irratti ubii godhannee ka fudhannu miidiyaa gurdaa irraayi kan amma isaan qopheessan meeshaa haarawa nukileela haarawa baaftee misaayiloota haarawa baastee gara tankaarfiititti deemaa jirti jechuudha. Tokko guyyaa hadhaatitti waan Israa'el irra dhaqqaberraa balaa gugurdoo isaan irraa dandamachuu hin dandeenyetu irra gahe. Tokko bakki isaan mooraan warra tika isaanii argitanii jirtanii sooshaal miidiyaa gubbatti hundinuu kan Mosaad jechuudha. Guutumaa guutuu barbadaahee gubatee cilee ta'e jechuudha. Wanni kun waan taphaa isinitti hin fakkaatiin qabu dubbiin jajjabduun biyyattii san guutuu haga addunyaatti deemee warra dalaguu buufanni isaanii yookaan immoo heed koortarii isaanii jechuudha bakki sun. Bakki silaa wanna hunda caalaa waa irraa tiksu ofirraa eegu warra fagootti argee biyyayyuu tiksu jechuudha bakki sun. Warra biyyayyuu tiksu Israa'el guutuu bakki irraa tikfamtu wanni hundinuu balaa itti galu diina isaanii waan hundaa ofiyyuu haga deemanii biyya dabaagaan sun guututti. Wanni guddaan waan Ameerikaallee Tiraamp waan uffolchaa yeroo takka waan Tiraampiillee jedhee irraa jechuudha kan Iraan waan san kijibsiistee qilleensa Iraanii to'annee jirra jedhan san Iraan galgala kana waan addaa nama guutuu warra waan kana dura dhaabbatu si dura dhaabbatu rifachiisu qabattee gadiin baate jechuudha. Maali inni addunyaa kana irratti xiyyaarri amma sodaatamu kan Israa'el qabdu F-15 jechuudha. F-15 xiyyaara jedhan kanatu xiyyaara akka malee hamaa. Xiyyaarri kun xiyyaara Ameerikaan daladde Boeing warri an kasiyaatilee argamu kun jechuudha. Dur dalagee waggaa dheeraan dura jechuudha. Dalagee xiyyaarri kun xiyyaara hagammatti Israa'el kaa qabduu fi xiyyaara dandeettii guddaa qabu. Xiyyaara kiloomeetira dheeraa deemee deebi'uu danda'u gaazeeroo takka guuttateen kan gartee baranii isiin ittiin abdattuuf qoma ittiin dhadhattee deemtu qabdi jechuudha. Hadha Iraan ammoo miigii 29 kan jedhan kan Raashaan asiin dura daladdee xiyyaara kana qabattee gara humna qilleensaatiinis Israa'eliin dura dhaabbachuuf gabbaate jechuudha.